suufi kan nufne dinagdeen kufee hakkan cabne isiniin jedha jabaan sanyiin hidhashuu dhaloonni hojjete hargatu bu'aa wanti nyaadee dhugu sanaaf liqinfamaa naaf jabaadha yaa jamaa isiniin jedha jabaan naaf jabaadha yaa jamaa isiniin jedha jabaan. Akkam jirtu kabajamtootaaf jaalatamtoota miseensota keenya martu kan taatan akkasumas immoo caffee miidiyaa warreen hordoftan waldaa caffee hojii gamtaa feesbuuka keenyas warreen hordoftan baay'ee isin kabajeenna isin galateeffanna isin jaalanna yaadni laachaa jirtan hunduu barsiisotoota nu barsiisa nu jajjabeessa. Kanaaf deddeebinee haala laallee eeggannee waan isin madaaluun isinitti dhufuuf filanna. Galata guddaa fi jaalala guddaa isiniif qaba. Kanaaf isinii dhufeen jira baga geechan ayyaana qeellee jala baga dabartan baga waliin jeenye akkasumas immoo baga gammaddan. Ani damee nuu hiikkatee jira. Ani dhukkubsate immoo akka nuu fayyu. Dr. Alii Birraatis akka nuu fayyu. Jabeeffannee waaqa keenya kadhanna. Warreen mana hidhaatti hafan akka nuuf ba'aniif waldaan dargaggoota caffee hojii gamtaa walii galaan ciminaan ni hawwasi. Rabbi siin kadhata. Hunduu rabbii gadi malee rabbii ol kan ta'e waan hin jirreef. Kanaaf warri daman bahuu isaaniitiin gammachuu daran guddaa ta'e nutti dhaga'ama. Warreen hafanis garuu akka nuuf ba'aniif hawwii fi akkasumas amantaa guddaa rabbi irraa isin qabna, mootummaa irraa isin qabna, jabeessee cimsee akka itti fufuuf asumaan asitti waamicha keenyaaf dhiyeessinaaf. Gaafii keenyas ni dhiyeessina. Qeeqa qabnu hin qeeqa. Qeeqama fudhanna malee nuyi qeeqan qeeqa. Garuu ni gaafannaa, ni dhiyeessinaa, hin dubbisnaa, haalaaf malaan itti deemnaa. Wanni hunduu mataa ol qilleensa akkuma jedhu Oromoon mataa ol qilleensa waan ta'eef nus waldaan keenya eegamaa akka waldaa keenyatitti waan of keessaa qabnu tokko dabarsaa, tokko kaasaa. Tokko dabarsaa, tokko kaasaa waan deemnuuf isinis nuuf hubattu jenneetti abdii qabna. Jabaadhaa, cimaa. Kanatti aansee warroonni tokko warroonni fayyadamummaa dhuunfaa isaanii itti hanqata argachuu dadhaban iddoo nuyi jirru kan garuu warri dadhaban yookaan tanaan dura jibbiinsa mataa isaaniitiin ergama viidiyoo dullattiidha qabatanii yuunivarsiitii adda addaa keessatti dargaggoota liigiitiin hooggantummaadhaan fudhatanii dargaggoota liigii yaadigi yookaan viidiyoo jedhamu saniitiin dargaggeewwan Oromoo, qeerroo Oromoo, barattoota Oromoo rasaasa mataatiin agarsiisaa turan har'as adabatanii hin ta'e duudha dhuunfadhaan beektuu laata sanyii hidhashuu wazata jettee kaayyoo keenya irraa nu hambisuuf fiigaa jiru. Fakkeenyaaf Wallaggaa yuunivarsiitii kaampaasii damee Naqamtee irraa namni ba'e badhoo godee namni jedhamu tanaan dura bara 1911 jijjiirama kana keessa erga dhufee asitti dhufuudhaan uummata keessatti tajaajila barbaaduudhaaf dhufee hin dandeenye deemee jira. Hin taaneef deebi'ee dhufee waldaatti makamuudhaaf waldaa keessa sinnaa dhufu ilaalchi inni qabatee dhufe naaf hin taane anaaf himatu waldaadhaaf hin taane itti himnee jirra. Olaagee guuttachuu qabu itti himnee jirra. ilaalchi isa keessa jiru
tokkoffa arruma surreen mataa irraan ba'uu qaba. Arruma kan Finfinnee keessatti abbaa qabeenyaa ta'uu qaba. Arruma kana mana naa kennamuu qaba. Arruma kan wanni hunduu naa ta'uu qaba. Waan adda addaa. Kanaaf immoo waan barbaachisaa ta'e nan guutaa nama jedhu. Kun immoo nu bira oduu ta'in caasaa mootummaan laallata waan ta'eef waan barbaachisaa ta'e guuttatee haruma abbaa manaa ta'uudhaaf, haruma abbaa gamoo ta'uudhaaf, haruma abbaa konkolaataa ta'uudhaaf kana waan abbaa garaa keessatti isa ramannee too ofirraa ittisuu dandeenyeef guyyaa gaafa sadii kun jechuun guyyaa kaleessa jirtuu laata kan jedhu teelegiraamii dhuunfaan banachuudhaan kireet godhee loogoo waldaa keenyaa irratti godhachuudhaan bakkaa bakkatti socho'uudhaan takkaa bilbilee nama sodaachisuudhaan ani waraana eegaleeti, ani waraana achiiti, waraana asiiti jedhee nama sodaachisuudhaan bilbila adda addaa baafachuudhaan socho'aa jira namni kun. Kanaaf teelegiraamiin kun nun ibsu qaama keenyas hin ibsu, jaalluwwan keenyas hin ibsu, miseensota keenyas hin ibsu. Calqabumaayyuu oromummaa isaatu hin shakkinu. Inni waa'ee maqaa keenya shakkaa, nu immoo waa'ee isaa shakkinu, sabummaa isaa shakkinu. Kanaaf kabajamtoonni fi jaalatamtoonni miseensa keenya bakka jirtanitti akka of eegdanii fi chaanaalota keessan keessattis akka of eegdanii fi qalbii mana bulteen akka hubattan kabajaan isin gaafanna. Gama biraatiin waldaan keenya yeroo ammaa kanatti tattaaffii guddaa keessa jiru, hojii guddaa keessa jiru, cufatee hojjechaa jiru. Wanni adda addaa, wanni ajaa'iba ta'u guyyaa dhiyoo keessatti hin agartu. Hin agartuu qofa loluuti. Hin agartuu osoo hin taane hin agartuu ana jechaa jiru. Hin agartu. Waan ajaa'iba obsaan nu hordofuu qabu. Warreen FB keenya keessa seenanii porofaayilii mataa isaanii peejii fuula isaanii dhoksanii waan adda addaa fayyadamanii feesbuuka keenya keessatti barreessan marti ofirraa qolaa, ofirraa horkaa. Ishiin afuuftuuf sochaastuudha, akkasumas jiddu qo'attuudha, maxxantuudha, eeggattuudha. Yookaan immoo ergamtoota warrooti abbaa gaaraati. Warrooti abbaa gaaraatiif warreen ergamaniif immoo qawwan laannuuf, balbala sin laannuuf, foddaarree hin qabannu biraa. Isinis qawwan laatinaafi peejii dhuunfaa keessanitti irratti soo dhufan godha ofirraa cufaa. Isin hin fayyadu kaa, isin miidha malee, ijaarama jigsa malee ijaarama hin cimsu kun. Nu cabsa malee nu hin cimsu. Nu hambisa malee nu hin dabarsu. Kana ofirraa dhaabaa. Qubni barreesseef barreessinaa hammeenyi. Qubni barreesseef warreen barreessuu baran, warri hanna baran akkuma tanaan dura isinii jedhe nama 25 irratti tarkaaffii araara hin qabne fudhannee jira. Tarkaaffii araara hin qabne fudhannee yoo jennu waldaa keenya keessaa haqu miseensa yoo ta'e, miseensa yoo hin taane immoo miidiyaa keenya irraa haquudha tarkaaffiin nuyi fudhannu. San kan darbe amma qaaman fooniin dhufee nuun falmuun dhufnetti waan isatti dhaqnuuf hin qabu. Waan mootummaadhaan dabarsinee laannee fi ta'uu isa barbaannuuf hin qabu. Keessa darbee garuu humnaan nutti dhufa taanaan biitti mootummaa qabdi, biitti seera qabdi, heera qabdi, seeraan itti deemu. Didee taanaan oo dhufe kaa hin duunu, oo duune mul'ata tafa akka hin duuneef annu ajjeesu dhufu dursineet ajjeesu. Dursineet ajjeesu. Nu ajjeesuu kan dhufe dhaabbannee laannu, harka marannee laannu, teenyee laannu. Kutannoon keenya guutuudha. Humaan sodaannu. Garuu ergama keenya bakkaan ga'uudhaaf garaa bal'annaa hooggantoota abbootii amantaa caala takishaa bal'annee, garaa bal'annee, lummee keenya bal'annee
hubannoo qalbii mana murteetiin deemaa jira. Amma keessa harka waldaatirraa nyaachaa, waldaa wajjin nyaachaa, waldaa wajjin ciisaa, gabataarraa nyaachaa, gabataarraa ciisaa. Kan waldaa cabsuun jiru. Profaayilii adda addaa jijjiirratee ture. Ibiddaaf nama hamtu bobaa jalatti qabatanii deemuun hin danda'amu. Ibiddaaf hamtuu of jalatti hin qabatan waan ta'eef hamtuu of jalaa yaasa. Miseentota kana keessaa hin yaasa kan akka beektan. Yeroon har'aa kun yeroon amma irra jirru kun yeroo cimaa kanaan akka of eegdan kabajan galatan isiniif qaba. Kanatti aansuudhaan ergaan mootummaadhaaf qabu. Yaadannoo mootummaadhaaf qabu. Daasbooraan galee jira. Baga galan. Hin fudhannu. Hin namannu. Biyyaaf galan. Misoomaaf galan. Guddinaaf galan. Garuu mootummaan wanni baruu qabu. Wanni yaadachuu qabu. Isa bara kumee san. Bara kumee muummeen ministeera Itoophiyaadhaa lubbuun darbe Mallas Zeenaawwii daasbooraa yaamee ture. Akka galanii biyyatti kabajan jedhee ture. Magaalaa Finfinnee maranii akka kiniinii boo mataatti liqimsanii deeman. Tokko isaaniitiif kaaree 500 kenneef. Beetel, Seemmisii, Gullallee, Magganaanya, Boolee, Saaris, iddoo adda addaatitti lafa fixanii deeman, gurguratanii deeman. Isaarra juuntaan ittiin fudhate kana hunda daasboora irraa bitataniiti. Ammas daasbooraan dhufuun mal gaariidha? Gaarii. Daasbooraan biyya isaa laallachuun gaariidha? Gaarii. Lafaan wal qabatee garuu lafti Finfinnee lafee uummata Oromooti. Kanarratti ammas nan qeeqa. Hin qeeqa. Kanarratti dura dhaabbanna. Kanaan dura labsii qote bulaa fi labsii ijoollee qote bulaa jedhamee bahe. Lakki oduu jennuuni itti alaalamu oduu jennu didamee ba'ame lafti nyaatamu. Sadarkaa kutaa magaalaa Kolfee Qaraaniyooti qofa hektaarri 500 kaartaa 146 haqamuu danda'a. Akka diigamu ta'e oduma iyyinuu lafti horarame, oduu iyyinuu lafti qabame, oduma iyyinuu immoo horkame, oduma iyyinuu immoo diigame. Maaliif? Warri hidhaman hiikamaa jiru. Warri hanna lafaatiin hidhaman hiikamaa jiru. Kuni maaliif ta'a? Bulchiisni gaariin hin qulqullaa'aa jennaan booressaa jiru. Kana sirna itti godhachuu qabdu. Gadi bu'aa nu dubbisaa. Balbala banaa nu mariisisaa. Jennee diddan. Ammas bulchiisni kutaa magaalaa qofa dhute, bulchiisonni kutaalee magaalaa 11 qofa dhute, bulchiisni magaalaa gad dhaabbatee of laaluu qaba. Kabajamtuuf jaalatamtuu keenya kantiibaa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech hin kabajna iddoo addaa qabnaaf. Gargaartota ishee jala jiran muraasa isaanii hin deeggarra, hin gargaaru. Hattuu bara OBDO duratti jennu magaalaa Finfinnee warra nyaatan wajjin of jalatti garuu bobaa jalatti naqattee deemaa jirti. Dhaabaa ishee of jalaa yaasa qulqulleessaa. Bobaan kee ajaa'ee jechuudhaan dura bobaa koo dhiqachuun qaba waan ta'eef bobaa keessan dhiqadhaa of laalaa. Balbala banaa gadi bu'aa. Iddoo nu fudhaadhaan nu dubbisaa. Lafoonni nu murtaa'ee ariitiidhaan hojiirra taa'u. Hojiirra nu haa oolu. Raawwiirra nu haa oolu. Kana kan ta'u qaba. Hoosa fayyadamummaa walqixxummaan magaalaa Finfinnee irratti uummanni Oromoo argatee jira kan jedhu. Fooyya'ina diizaanii jedhamne fooyya'ina diizaanii goonee jirra. Fooyya'ina diizaanii keenya
Viidiyoo kana jalatti isiniif qabsiisna kabajamtoonni hooggansa mootummaa irra sadarkaan jirtan caasaa mootummaa kan taatan kun gaarolee gaara Finfinnee keessa jiran kana akkamitti mana gochuu akka dandeenyu akkamitti akka itti jiraachuu dandeenyu diizaanii hojjannee baasnee jirra suura isaa attaachi isiniif goona nuu ilaaluudhaan nuuf mirkaneessa hojiirra nuuf oolchaa. Oduu harka niqatin sireerraa bu'anii oduu harka niqatin fuula niqatan waan ta'eef dura harka niqachuu dursa waan ta'eef gaafii keenya gaafii bubbulte nuu deebisaa daaspooraa jettanii lafa qoqqooduudhaan dura. Kanarratti namni iyya hin falmina hin qeeqna hin qabsoofu. Sababni isaa fayyadama keenyatti waan dhufameef. Imaanaa ummata dargaggeessa kuma kudhanii waan ofirraa qabnuuf kana akka nuuf laaltan kabajaan waamicha isinii goona isinan jaaladha. Kanaaf keessi koo madaa'ee tanan wannan argaa jiru waan natti mul'achaa jiru wannan arguuf tanan duras wanni naan itti hilmaame wanni naan xiinxale wanni naan lafa kaa'e martu isaa raawwachaa waan dhufeef kanaaf adaraan isiniin jedha qalbii mana murteennaaf badha galatooma horaa bulaa.